Lammiileen Afrikaa kibbaa pireezidaantii isaanii duraanii Neelsan Maandeellaan guyyaa dhaloota isaanii waggaa 105ffaa adoolessa 18 darbe kan agarsiisa suuraa bilisaa galma magaalaa Keep Taawun keessatti argamu daawwachuudhaan kabajaa qabaniif ibsaniiru. Kunis Maandeellaan erga waggaa 27 booda mana hidhaatii ba'anii yeroo jalqabaaf bara 1990 uummata biyyattiif haasawaa taasisan sana booda. Garuu erga Maandeellaan pireezidaantii ta'anii as wanti jiru karaa karoorfamee fi sirrii ta'e irra deemaan jiru. Filannoo demokiraatawaan jalqaba erga gaggeeffame booda yeroo waggoota 30 dhiyaatu keessatti mootummaan koongirasii biyyoolessaa Afrikaan durfamu malaammaltummaa dhaabuu dadhabe. Dinagdeen biyyattii daddaaqaa fi uummanni miliyoonaan lakkaa'aman hiyyuma keessa jiraatu. Kanneen hawaasa siviilii keessaa hedduun akkuma dhaabbata 67 Blankets for Mandela jedhamee moggaafame sana lammiilee biyyattii harka qalleeyyii ta'an waan adda addaa dha'uu yookaan hodhuun akka arjooman jajjabeessa. Guyyaa kabajaa Neelsan Maandeellaa ka sadarkaa addunyaaf jecha kutaa nyaatatti bilcheessan waldaa kiristiyaana Trinity Methodist Church jedhamu keessatti marata mormaa yookaan iskaarfii raabsaa jiran. Dhaabbata kana hojjetu kanaaf ambaasaaddara kanneen ta'an keessaa tokko Florence Reedy akka jedhanitti. I think we have to look at what is really going on in the government. Dhugumaan mootummaa keessatti maaltu akka deemaa jiru ilaallee nama malaammaltummaa kana dhuguma qotee baasuu danda'u argachuu qabna jedheen yaada. Fidaa kitaaba irratti baasaa. Warra saantima karaa sirrii hin taane argatan baasaa gaddarbadhaa. Dhugumaan nama akka Maandeellaatti biyya kana geggeessuu danda'u barbaachuu qabna. Tola ooltota kutaa nyaatatti bilcheessan kan waldaa kiristaanaa sana keessatti gareen dubartootaa Ladies of Love jedhaman 77 namoota mana hin qabne 3,500 giddugala magaalattii keessatti nyaachisu. Hundeessaa garee kanaa akka ta'an Daanii Diliberto akka jedhanitti Maandeellaan biyyattii tokkoomsuuf hojjete. Ituu ni arga ta'e haala har'a jiruun ni rifataa jedhan. I think he'd be turning in his grave. To be honest, when I see the man that he was. Dhugaa dubbachuu fi mufannaa guddaa qabaataa ture jedhee yaada. Nama akkamii akka turee fi mul'ata inni biyya keenyaa fi qabaataa ture yeroon ilaalu sanarraa baay'ee fagaannee jirra jechuu kooti. Malaammaltummaan dhaabbata humna elektiriikii mootummaa Eskoom jedhamu keessatti mul'ate. Guyyaa guyyaan tajaajilli humna ibsaa akka addaan citu taasiseera. Kunis qaala'insa jireenyaa ol ka'aa dhufuu, dhalli maallaqa irraa qabu dabaluu fi manni daldalaa hedduun cufamuu irratti dabalaa jira. Hojii dhabdummaan ofuma isaatii dhibba keessaa harka 30 ol ta'eera. Afrikaa kibbaa keessatti Arkibishoopiin amantii Angilikaan kan magaalaa Keep Taawun ka ta'an Taaboo Maggooba waggootii isaan gara dhumaa kan jireenya Maandeellaa keessatti waa'ee jireenya hafuuraatiin Maandeellaa gorsaniiru. Abbaan murtii Raymond Zondo jedhaman yaada qorannoo malaammaltummaa ofii isaanii erga gaggeessanii booda tarkaanfiiwwan farra malaammaltummaa abbaan murtii olaanaa dhiyeesse akka fudhatamuuf Maandeellaan gaafataniiru. Hoogganaan amantii kun akka jedhanitti. Let's have a permanent anti-corruption unit to really, like he did, keep on embarrassing people. Dhugumaanii akkuma Maandeellaa garee farra malaammaltummaa dhaabbataa ta'e haa qaban. Sana booda namoottan gocha kana raawwatanii qaanessuu itti fufuu qabna. Kana malees abbaan taayitaa kan abbaa langaa biyyaalessaa fi warri hafanii namoota kana akka hidhan mirkaneessuu qabu. Mul'anni akkanaa magaalota Afrikaa kibbaa bakka tajaajilli kennamu hin jirre yookaan suuta tiratu keessatti mul'ata. Kana malees filannoo waliigalaa bara dhufu irratti sagaleen kennamu kaardii irratti waan jiruuf paartiin koongirasa biyyoolessaa Afrikaa sagalee caalmaasaa akka argatu kan eegamu ta'us deeggarsa isaa dhabuun kan itti fufu ta'u waan mirkanaa'e fakkaataa jedhu xiinxaltoonni.